barbaaduu qabatu ma aslii biran geenuu jechuu qoodhan. Kanaafin quba isinitti qabani. Maaliif boor isin ustaada baadarri boor namni biraallee gama islaamummaa kana dhufee rakkachuu danda'a. Gargaarsa gochuu dandeessu. Hawaasni immoo gaafa isin akka gargaarsi nama tokkoof ta'u isin gaafata. Gaafa isin as baatanii viidiyoo dalagdan isin gaafata. Eessa geessistan maal gootan isin jedhee funyaan qabee isin gaafata. Nama biraa dhaqanitti barbaadu. Bakka asliin irra dhaabate kana maaf nuti hin dhaabbanne isin maaliif hin dhaabbanne jechuu gootan. Malee jibba keessan miti inni darbeera gara fuulduraatti maalti ta'a tokko kan bira qabxiin bakka kanatti kaasee darbu obboleessi keenya amman bu'e silaa tokko waan hin haasa'uun qaban ture ituu ni jira ta'e amma immoo hin jiru waan ta'eef wanti hin haasa'u hin jiru garuu adeemsa gara fuulduraaf akkamatti deemamaa jiru kuni sirrii miti ammas adara viidiyootu maqaan dhayin ani viidiyoo daddalagaan ture. Inshallah isa kana manuma kootti dubbadha mana keessanitti hin dubbadhu inshallah xumureera abbaa murtii kan keedha dabare. Abbaa murtii dubbadha. Galatooma ani gaafiin tokko kan isinii qabu kam gaafii birrii miliyoona 8 isa irratti tilmaamaan 5 biraa lixee miliyoonni 2 amshooriin gala jedhee irratti mallattee amin miliyoonni 2 galee jira jedhee irratti dabalee kana godhee jetti. Isa gaafattee jirta. Abbaa san gaafattee jirta. Akkamitti tilmaama miliyoona 2 irra kaahuu dandeessa? Maaliif wanni kun ree horii miidiyaa kana irratti guuramu hin beektaa. Hadha ammoo hadha guuranii hadhatti hin galalle yoo ta'e ka waliin beennu akkamitti irra keetti ta'e tilmaamaan irra kaahee jette. Shari'aan tilmaamaan irra kaahaa jedha. Akkamitti ilaalte wanni sun maal sitti fakkaate? Lammaffaa dura bu'ummaadhaan guyyaa san hawaasni nu hunda kan sochoosee dura bu'ummaan akka nama sanitti inni barreessuu hin danda'u akkuma tichamma duratti dubbate. No inni barreessuu hin danda'u anatu barreessee anatu akkana godhaa jira kana akkana godhaa jira jette. Maaltu galee achi akka dhaabbate? Maaltu galee akkasii achi dhaabbattee achi dhiisee jette. Maali icciitii waan san keessa jiru? Darbe Dr. Asliidhaan walii hin beennu diina kiyya xilaata kiyyaa jette. Hadha hoo firummaan ajandaa kana irratti obboleeyyan isin godhee Dr. Aslii waan kana fidee jennaan mana isaa seentee irraa dubbachuu barbaachise maali? Maaf dura eega wanni kun akka ta'amaa jiru beektan maa walitti hin dubbanne? Ustaaz Abuzar nama kanaan saayibban yeroo dheeraa waliin isinillee beennaa waliin illee isinillee argina. Aslii dheengadda mana keessanii walii irraa haasa'aa turre. Hin jaaladhaan akka nama tokkotti. Maaliif kennaa rabbi isaa kenne waan kennaa rabbi isaa kenne nooma hundoonni jennu hin jiru. Fide ayyamaa rakkoo hin qabu inni haa fidu. Wallaahi billaahi gurbaan gurraachi kuniin hin sobu dhugaa dubbataa jettan. Dhibbatti shari'aan akkasii isinii kenne dhibbaan dubbachuu san maaltu isin kennisiise? Haya horii san hiriyaa keessan namni kun dheengaddallee kunooti horii kana qarqaaramuu qaba jennee dubbataa turtan isiniin keessanii fi keessaniyyuu akkasi kaayaa turtan. Guyyaa kana keessatti wanni isin jijjiirsisee dhugaa aslii argitanii abdii gaafattanii irraa dhabdanii waan sanii murtii akkasii fiddammoo dhibba amantanii wallaahi billaahi jettanii itti kakachuun sun maali? Maaltu achi keessa jira guyyaa ganaa kana keessatti? Kunoo tireef tanaaf viidiyoo keettanii akka nama yookiin isallee hin beenne waliinillee nyaatee dhugee hin jirre maaltu isin godhe? Ta'e isin lachuu hiriyoota mucaa kanaati. Waliin isin beenna. Abboo kunooti Dr. Asliin haa fidu. Maa fide jedhaan hin jiru. Inni dogongora qaba jedhaan jiru. Kana keessa na hubadhaa. Dogongora ka qabu isin hiriyoota isaa, hiriyoota abdii. Mee Asliin waan kana fide Asliin.
kunooti akkana meena obsi jettanii maaf hin dubbisina maaf waan kanaaf fuutanii dhugaa isaa hin baasina miileena 16 galeeyyuu hin galleeyyuu maaltu isin dhorgee miidiyaa irratti isa as fidaa jettan maal namni kun islaamaami hiriyaa keessaniimi isin waliin nyaatee dhugeemi viidiyoo gaafa guyyaa rakkoo shannawaamattee rakkoo baanaan na irraanfattee jedhe warri kun maaf akkas taatan islaamummaa akkas isinii kenne namni kun rakkoo irra osoo jiru akkami waan kana filattan naa deebisaa isiniin jechuun barbaade galatooma. Haydari xiyya deebisee fi deebistaa fi ani Ustaaz Ahmad illee na gaafatanii turanii asuma walirra isinii deebisa. Abdii walittiin dhiyaanna dhugaa walittiin dhiyaanna. Waliin nyaanne waliin nyaanne waliin dhuyne waliin dhuyne. Takka. Lammaffaa qarqaarsa abdii yeroo ajandaan dhufu martuu namni dura ba'ee viidiyoo hojjetu ana. Ani biratti dhiyaadhee akaawuntii isaa gaafachuu fi maal isaa gaafachuu ani biyyan jiru. Akka gaafa umraa biyyaa bayan biyyatti hin deebine. Ji'a 2-3 keessa jira. Naa deebiftan dhiifama waliin afaaniin isin dhufe isin fixattanii tanam fixadhee tanan booda isinitti na gaafattanii bar in fixadhaa kaa egaa tanuma waliin na heetaniiti akkuma isin beektan anillee aga rabbi na laafis abdii hiriyaa kiyya naanillee hin beeka illa argitanii jaran waan boru itti saalfannu waan rabbiin illee itti nu saalfachisiisu seenaa hin taane walirratti hin barreessinaa rabbi sodaataa waan wayii dubbadha waan boru itti saalfattaniitu jira waan dhugaan dhaabachisuun ila seenaa miti nuti waan har'a dubbannu kana waan argine dubbanna malee waan hin argine hin dubbannu tokko abdii walitti dhiyeenna ni qabna waliin nyaachuu ni qabna waliin dhuguullee ni qabna haga inni lafa dha'ellee viidiyoo irra hojjechuu nama keessaan dubbisuu maal jechuu waan adda addaa san amma rabbiif goone hin dubbannu haga har'a dirasi goonni isin na eekkasanii haga har'a dirasi viidiyoo ani hojjedhe viidiyoo inni feesbuuk irra gaffure ani immoo buusee sagalee kiyya ediit biratti godhee maxxanse gaafa kana haa qarqaaramuudhaaf. Sa'aatii ani immoo viidiyoo maxxanse sanitti namoonni hedduun keessaan naqunnamanii barwanni kun akkana kanaaf uummanni irraa callisee kanaan jedhu shakkii keessa gale. Akkamiin shakkii keessa gale? Namni kun qarqaaramaa jira. Risiitiin illee ergamullee ni jira. Akka malee qarqaaramaa jira. Kalee galgala yoo isinii gale kalee galgala iyyuu baabaan hin dubbannaa keessaan dubbannaa jedheen. Namni kuni waan kana hawaasa kana maa galatoomaa dhabe maaf kana jechuu dhabe maaf kana jedhaan lammaffaa dhimma isa asli na gaafattan asli ani waan itti amanuuf amma sarras borus itti amana waan kijibaa akka inni hin finnelleen beeka takkaan finnelle ammallee fida jedhee laalu nama tokko itti amanee dubbachuun mirga kiyya maaf keessaan hin laalinaa yoo jettan bilbillee fi waliinillee haasofna waliin abbaa murtii Abbaa murtii afaan nama qabina. Umuradhe yoo jedhe na gaafadhaa ka. Umuradhu. Dhiifama hojjaatu umuradhu. Na dhagaartanii Ustaaz Ahmad. Eeyyen. Viidiyoo har'a hojjadheettu an abdiin haa qarqaaramuu sa'a 24 asirra haasaa malee waan kanan beeku bakkeen itti na butte. Namni kun hawaasa kanaan galatoomaa maa dhabe takka. Lammata immoo birriin kun hagana dhufee maa dhabe birriin gale haga ammaa miliyoona 3 anaa mataa kiyya keessa na gale haga ammaa miliyoona 3 yoo mamachi miliyoona 4 mallaqni kun maaf akkana ta'a waan jedhu akka nama tokkootiin na dhagame yoo fidee inni immoo risiitii maxxansu akka immoo inni risiitii illee sooma maxxansine beekaan ammallee boruu duuti maa ofuutii jedhe namni boruu wanti kun gabbaa boruu wanti kun illee laallama wanti kun immoo waan keessaan laallamuu qabu wanda jedheef wanda miidiyaa irratti ol ba'e wanni keessaan laallamu hin jiru. Namni kun osoo bahee waan kana naa gootanii galatoomaa jedhe namni akkuma kalee kenninaaf ija kenninaaf jedhu ijallee kennaaf kaleellee kennaaf. Kanaaf ani waan asli immoo akka fira kiyyaatitti waan abbaa fira deeggaruu qaba waan dhugaa isa dubbatuuf waan dhugaa isa argeef wanti kun soba ta'uu qabu jedhe kan gama kiyyaa ani biyyan jiru itti kalaa'ee maal goote akkam goote jedhee gaafachuuf gaafii Ustaaz Ahmadiif an biyyan jiru. Dawwaltaniituu fi isaaf bilbila isaa walee fayyaa hin gaafadhaa mallaqa wamaa takka wani na qarqaaran hin jiru mallaqni hin galle naan jedhee jira. Mallaqan arganne aga waas qarqaaran jennaa wani na galle hin jiru mallaqa argadhe naan genne naan jedhe. Jettanii gaafattaniittu miliyoonni 16 galeeraa jettanii gaafattaniittu. Hin gaafanne. Tole ayyee. Si deebi'eera gaafii. Hoodarra immoo gisee an bilbiluuf immoo
وان كان أدام بافدري جزيان بالبلوف سلكين الرجف اوكي itu live dari دبت أما دبيني بيجي كان قافتنا برادا كان قافت أقول ترى مرمو نما برادا أبا مرتي أرى وان أيتين كسلكي ساينا ما ترى كافو تنقافي قافتنا اتفاقات إيهم برادا برا يو أبا مرتي تيمو دي بس لفنا يالا قافي أنا ما نمني بران دوبان يداروكي أنا ما إسين قافتي بطعم طرو أي ولما قلت والنجرو أفان رومو تنقافة دبن مال تأبيتني قافي جلقبا أستاذ أحمد دقدق أبا مرتدا أكملت الماما وان سلفا خيسي كلفت دي سيدي خبراتي أتمتي خبراتي خيتي فمو أنين كني نما تقوليتو نما حواسا غرغارو داف يوكا نمو تركتن غرغارو خيسا قد أنا اللي تقول لنا ما تكو تلمام وان تكو انت وني تلمام في تكو فا قافت لي وان نبيف رد الدبيدان حواسا في إفقونا حواسا في إفقونا ينقافي جل رد الدبي قافت لي وان نبيف رد الدبيدان وان قافت لي نبيف تلمامي لما فا وبلسي كينيا إنه أبدين جتاج في ملك أجوريرا هل كنت كوجوتو ملك أجورا بولي ويا لمو تكو جدو بولي أولي أمو ماستر شرف الدين ملك أجورا بولي جرسوني اللي لبو أنجرا وان تيف أصرفاني ملك هم كنا جوري أني في ماستر شرف الدين ولدت أن ميلين تكانك بس جنتا ويا لما أكشكي جاتني ميلين تكان قبي كديسي ديمي ولدت ميلين تكا قبت ميلين تكا قفا قبت دبلي ميلين الجها تربا في سدي تأوملا شكي قبت أبدي وانسان دبت دي مالي فان دبت دي تكي نرى رفقون أكا رفوان شكيف تكي نرى رفقون قافسا ما جل قافين سبا رومو خان أمات الدمي ده خان قبا ولين تري وري ترتنين بيتني وري خوانا مو فولدر أرقو ستيساني قافين كن كأوملا قافين كأمي أمو مالان دبت دا إبين قويا لما فادا فيديو كاس نانجد أمنان دو إيبا دمالي فيديو سنين كاسو دي أمالا چما تاوجرا ماليف فيديو سن ماليف كافتي فيديو أما درا ماليف ندبن نهر أدبت تجرمي قافي وان نتك أوفي فيديو أجمع خايا أما لا أجمع جرا أمني خينا ميلي تربا هنگا سديتي قدو غورتنيرتني غلطوما ألفات دا ملك برا نور باج سجوتي يرو إتانوتي ديبيني كان اسن غافن نتا'a ammaaf galatooma ulfaadhaa jedhee viidiyoo waraabee poostii godheetiin jira. Sana booda ammoo guyyaa tokko akkaawuntii Abdiraggaasa gadhiisee haala inni irra jiru qofa viidiyoo tokko waraabe malee haala fayyaa isaa sadarkaa inni irra jiru ilaaluudhaaf viidiyoo tokko waraabe malee sana booda Abdiraggaasaadha ani gaafa Sucuudii jira Riyaaditti waraabe viidiyoo sana achi booda guyyaa tokko akkaawuntii gad hin dhiisne ani. Maaliifi hammi mallaqa osoo hin beekamne akkaataan mallaqa osoo hin beekamne deemuun barbaan irra deddeebi'ee ammoo kana gaafadheetiin jiran ofii kiyya. Mallaqa meeqa qabnaa? Hangam baasii baafnee? Hangam tunuu hafe ammoo hangam barbaannaa? Gaafii irra deddeebi'an kaasuu namoota yeroo san waliin jirru hin gammachifneeyyu. Kanaaf anuu fi kiyya namatti gufuu ta'uu irra jedheen afaan koo qabadheet cal jedhee erga gaafsaniitii an guyyaa tokko garuu keessan nan bilbilaaf abdiidhaaf maaloo mallaqa hangam qabnaa? Hangamtu hanqatee? Hangamtu hafaa? Lakki kan hanga quraana rabbii qabadhee kakachuu danda'an kanarratti yoo nan amanne ta'e inni lubbuudhaan jira sagalee kiyya kanas dhageeffachuu jira wallaahi wabillaahi watallaahi rabbileetiin kakadhe halkanii guyyaa tokko afaan kiyyaa hafee hin beeku. Ani gaafuma mallaqni miiliyoona tokko akkaawuntii irra seenuu
gabaasuuf ka'e. Maaliif akkaataa sisteema mallaqa ittiin guuran kana illee hin beeka waan ta'eef namni yoo ati waan irraa fudhatte kana na bira gahee galatoom gaafa jette itti onnataa deema itti gammadaa deema. Caaluma jedhame akkaawuntii gadhiisu qofate dubbiin caaluma jedhama hin galle hin beekamu hanqatee malee gaheen hin jiru dabalaa malee hin gahaan hin jiru. Gaafa kana annaan callisee jechuudha. Hattaan Abaazarii fi Sultaanii fi wannatti mee waan kan akkam goona jedhee mari'achuudhaaf ka'ee jennaan Muhammad Yuunee tokko abbaan Arrayyaan maarkeettidha. Wanni kun sa'a ammaa kana yoo ati gadi baafte hinaaffaas hin jetti jirri Abaazarii fi jirri Sultaan.